Mucaa tokkotti heerume torbaan tokko bichaa wajjin seenne. Hayyee. Mucaan homaa hin danda'u. Waa takka hin danda'u hayyee. Kan amma bakka oduu torbaan tokko hojii seenna jennu shorxaan qabdee gara biyyaa gara biyyaa gale inni. Hayyee. Ani kalaaf ati rakkoo akkanaa qabdaa na hiikii jedheen. Inni atis galteerta anillee bakka asiin jira. Sin hiikuu naan jedhe. Yaani ammatti bakka hin danda'u jedhee hoo hiikee badiin irra jira. An amma isa hiikuu barbaada waan ta'eef. Okay. Waan gootu booda na dubbisi. Mana duubaan. Maal jettan? Booda mana duubaan na dubbisi. Siif hima inshaallah. Hello. Mana dhageessee waan hin jee. Booda mana duubaan na dubbisi. Yookaan WhatsApp irratti. Hello. Hin dhageessu? Mee amma dubbadhaan dhaga. Waan hin jee booda yookaan WhatsApp irratti yookaan yookaan WhatsApp ni qabdaami WhatsApp nambaruma kanaa ni qabaa WhatsApp irratti na dubbisi. Si galee moo waan hin jee. Sheeka sagaleen keessan natti dhaga'ama maal jettanii? Waan hin jee WhatsApp irratti na dubbisi hin jee booda. Booda adda sii baasa. WhatsApp illee kanan durallee isin gaafadhee sheeka naa deebisuu hin dandeenye osuma na deebisaa. Bagiddaallee. Siin deebifne amma dura na gaafatteetii siin deebisini. Amma sii deebisa kaa. Aya. Ee naa deebisaa ammuma WhatsApp illee kanan durallee isin ergee isin naa jedhu jalaa jedhu isin. Aboo dubbiin jabdu har'a. Aya. Ammumaan deebisaa ree. Ee nama na deebisaa sheeka lakkee jajjabaa dubbiin dhugamu. Aya. Aboo nama hedduu jiraati. Ati booda na gaafadhu booda naa si deebisa. WhatsApp irra dawwali Ani abshir. sheeka booda si booda sin argadhu sin boo wallaan tan durallee dabalee jennaan sagalee gannaa qabaa sagalee gannaa qabuu didde. Ammas boodoo jettan isin argadhu laalaamu. Akkana jedha. Hayyee amma gabaabdutti amma gurbaan rakkoo qaba akkasiimi? Saa? Ee ee ee. Aya yaalii gootanii haakimaa fi kana kana moo torbaan tokko hojjeteessan? Torban tokko hojjeteellee shorxaan qabdee gara biyyaa isa dabarsite. An amma achi jirta anas bira bakka anna hiikii malee furmaata biraa sirraa hin barbaadu jedhaanii jiru. Torbaanuma tokkichaa sanittuu wanni takka hin jiru. Aya. Aya akki gootu. Inni nu shurxaan kuteeni. Ee kutteen isamma. Shurxaanuu kuteen. Aya waan gootu amma biyya dawwaliiti. Qaadittiin. Hayyee. Qaadittii miti. Qaaditti eega himte booda dubbii keessatti ibsi keessa ibsii fi waan jiru cufatti himi. San gubbaan shurxaanis kuteeni jira biyya jira achi as deebi'u maali ani gurbaan kun gartee waan takka gartee duraanuu hin jiru murtii naa godhii jiin qaadiin qaadiin murtii siif godhaa mirga keeti san mirga keeti yoo dandeesse silaa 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 gartee xiqqoo haakimii jenne yoo si bira jiraate yoo si bira jiraate xiqqoo haakimii siin jenne. Oduu na bira jiraatee bar silaa gaarii ture. Ee na bira hin jiru kaama bakka inni illee carraan isaa gootee dabarsiteetti. Yoo si bira jiraate xiqqoo haakimii jenna gas shari'aan beektaa uuma gartee riwaayaa buluuga keessa jiru hadiisa buluuga keessa jiru gaafii ati gaafatte gaafii bareedduu danda'u rakkoo tana yeroo takka takka dhiiraa qaba yeroo takka takka dubartii qaba. Yekkoo rakkoo gartee dubbii jaarsa jaartii jechuudha. Gaafa gartee jaarsi qabu ni yaalan yaalii ni godhan. Obsitee fi xiqqoo gartee dawaatti yoo godhan yoo gartee jijjiiramni hin jirre abbaa gaa nageetta assalaamu alaikum waliin jaan dubbiin hin jirtu. Amma si galtee amma silaa si bira jiraate dawaa gartee waa dawaatti goggoota amma shurxaanis kuteeni amma ati waan gootu qaaditti himi. Qaadiin murtii siif godha. Walii galleemi? Yaani gara shari'aatiin ergamuun irra jiraatin bakka wanti biraan irra rakkisan assalaamu alaikum jedheen. Akkas waan gootummaati. Qaadiitti himteeni qaadii dubbiin akkana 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 wanni takka lafa hin jiru jii qacoolootti itti himi qaadiin murtii siif godhaa. Hayya inshaallah rabbiin umrii sanaa dheeressu. Galatoon ayyee. Hayya.